Ashama akkam jirtu hordoftoota chaanalii YouTube Abdul App barnoota haalaan barbaachisaadha. Barnoonni har'aa kun sirriitti hordofuu qabdu. Namni baay'een waan kana irraa quba hin qabani. Kanaafuu sirriitti hordofuu qabdu. Dhimma chaanal hiistiriidhaan wal qabate jechuudha. Namni takka osoo kana hin sirreeffatin dhibbattan isinitti hima moonii ta'uu hin danda'u, YouTube'n hin simatu. Kan waliin ilaalu taha chaanaliin kun chaanalii keessanii laayikii sheerii gochuudhaan haga dhuma barnoota kanaatti na waliin turaa isiniin jecha barnoota har'aa kana keessatti barnoota ajaa'iba kan hundi keessanuu dura buutanii sirreeffachuu qabdan. Seetingii kana jala jechuudha chaanalii keessanirra YouTube Studio Google Chrome irra asii miti kan isin sirreeffattan garuu bakki qulfiin isaa as akka ta'e isinitti agarsiisuufani. Future Liability'n kun imma viidiyoon keenya gara mooniitti darbuuf dhiisuu isaa nutti muudha. Bakka kanatti lakkoofsa tokko irratti lakkoofsa lama irratti viidiyoo daqiiqaa 15 ol maxxansu custom thumbnail qabaachuu akkasuma live streaming gochuu sadaffaa jalatti bakki qulfiin inni jiru. Sadaffaa kana yoo xiyya kana gadi tuqnee ilaalle waa sadii keessa wanni tokko raayitii ta'uu qaba dirqama moonii nu simachuudha. Chaanaliin keenya monetize ta'uudha yookaan YouTube irraa maallaqa argachuudha. Waa sadii keessaa dirqama tokko onit right ta'uu qaba. Sadan as jala jiran kana keessaa jechuudha. Video verification, valid ID, channel history. Channel history dhaaf nasimate waan in channel history right godhadheef nasimate YouTube'n. Osoon sana channel history dhaan nasimanneo dirqama video kiyya fuula kiyya waraabee YouTube'itti erguun qaba sa'aatii 24. Yoo sana hin gooneo dirqama mattaawqiyaa qabaachuun qaba. Channel history waan in onii godhadheef nasimate YouTube'n jechuudha. Sadan as jala jiran keessa dirqama moonii ta'uudhaaf tokko raayitii ta'uu qaba. Dirqama YouTube'n qoosaan beeku jara kana sadan irratti. Jara kana sadan keessa tokko raayitii hin taane taanaan inabilii hin ta'u moonii ta'uu hin dandeessan gonkumaa hin yaadina. Namoonni baay'een chaanalii jaraarraa hiistirii faa qulqulleessu viidiyoo daawwataa turan gariin immoo kan laayikii faa of jalaa qulqulleessuu barbaadu. Waliin ilaalla hunda isaa deemne ka ofii godhattanii jirtanis onii godhachuu qabdu dirqama jechuudha. Sanaan ala waa YouTube irratti ta'abdaniif hin qabdan. Video verification, valid ID, channel history irratti xiyyeeffachuu qabdu. Video waraabdanii erguu yoo hin barbaanne mattaawqiyaa isin barbaachisa yoo sana oniin godhanne. YouTube keessan irra seentanii bakka library jedhu ka jalaa kana yeroo tuwitan hiistiriin kun wanni nuti viidiyoo namaa daawwataa turre gonkumaa chaanalii keessan original irraa dogoggortanii qulqulleessuu hin qabdan. You don't have to do it. Sanaan ala haga baatii lamaa isinitti fudhata haga build godhattanitti jechuudha. Channel history build godhachuudhaaf yookaan heddummeeffattanii bakka sanatti raayitii argachuudhaaf ji'a lama isinitti fudhata. Garii raayitii godhattanii yoo jiraattan isinirraa kaasa yoo kiliirii gootan. Profaayilii irra tuwitanii yoo onii ta'ee jiraate ofii gochuu qabdu seetingii kanarra galtu. Seetingii irra erga seentanii booda YouTube'idhuma keessanirraa jechuudha. History and privacy jedhee bakka kana jira. History and privacy. Kiliirii godhu gariin watch history search history kun lamman kiliirii godhamuu hin qabu. YouTube original irra qulqulleeffamuu hin qabu. Kajalaa lammanuu ofii ta'uu qaba. Pause watch history. Pause jechuun history hin dhaabinarraa jechuudha. Yeroo isin irratti tuqxan warningii isinitti agarsiisa. Kanaafuu inni tokkoffaa inni guddaan isin gochuu qabdan as aappii YouTube kanarra kana kiliirii gochuu hin qabdan qulqulleessuu hin qabdanuu jechuudha. Search histories, watch histories. Akkasuma kajalaa kun lamman ofii irra taa'uu qaba malee onii ta'uu hin qabu. Pause jechuun dhaabinarraa jechuudha yoo onii gootan. Kanaafuu akkuma ofii ta'etti akkasitti taa'uu qaba jechuudha. Galmaahuu qaba wanni isin viidiyoo isin YouTube irratti daawwataa jirtan. Inni lammaffaa gara seetingii waliin deemnee ilaalla. Seetingii YouTube irraa jechuudha. Osoo achi hin dhaqin dura garuu playlistii jala seentanii viidiyoon isin asitti like video jedhee dhufu kun viidiyoo isin daawwataa namaaf laayikii gootan. Viidiyoon kun diileetii hin ta'u yoo isin dhayxanii irraa kaaftan malee. Kanaafuu kanas diileetii gochuu hin yaalina. Video like the video.
viidiyoo isin namaaf laayikii gootan. Viidiyoo kana keessa diileet gootan jechuun namaaf laayikii gootan sana laayikii namaa kennitan sana deebiftanii irraa kaafattanii jechuudha. Ka pileeyiliistii jalatti viidiyoon adda addaa wal makamee dhufu kana. Inni kan gara seetingii yuutuubii gara seetingii bilbilaa irra deemnee seetingii bilbilaa irra ammallee waan nuti oonii godhachuu qabnu jira. Googilii irra seennaa seetingii bilbilaa irra erga seennee kaane Googilii irra yeroo seentanii yeroo mara iimeelii oriijinaala irraa waa sirreessuu barbaaddan iimeeliin keessan oriijinaala dura jiraachuu hubachuu qabdu. Bakka kanatti hin jiru taanaan irra tuqxanii jijjiirtu. Sanaan booda manage your Google account ka jedhu irra tuqattu jechuudha. Manage your Google account. Yeroo irra tuqxan mata duree sadaffaa data and privacy waan jedhu jira. Data and privacy kanarra tuqxanii xiqqoosii yeroo gadi siqtan web and app activity on ta'uu qaba akkasuma YouTube stream on ta'uu qaba. Yoo ofi ta'e irra tuqxanii on gootu irra tuqxu bakka irraa on godhan isin geessa on godhattu jechuudha. On godhattanii right itti gootu. Sanaan ala YouTube irratti mooniin ta'a jettanii gonkumaa hin yaadina. Dirqama kana YouTube history asii on godhachuu qabdu jechuudha. Warri moonii taatanis warri moonii hin taanes keessattuu warri mallee moonii hin taane kana on godhachuu qabdu. Iimeelii keessan oriijinaalaa irraa jechuudha. Sanaan ala gaafas moonii taatan isin rakkisaa viidiyoo waraabii ergi jinni waa meeqa isiniin jedhaa jechuudha. Kanaafuu dura buutanii osoo achin dhaqqabin osoo inni bor isin rakkisin ta'abdanii subscribe sana hunda fidattanii sa'aatii guuttattanii kun isin rakkisuurra dura buutanii sirreeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Dhugaa tokkoon isinitti himuu barbaada. Waan akkasii kana baay'eetu na bira dhufa. Rakkina akkasii baay'een na bira dhufa. Kanaaf akka namoonni bira irratti rakkanne viidiyoodhaan dalagee isinii fudhee dhufa. Viidiyoon dalaguuf viiwun argadhu akka inni waliin madaalleen hin beeka. Sanuu laayikii tuquyyuu ni sodaattu. Kanaafuu isinummaan sirreeffadhaa qajeelfadhaa. Kanaafuu laayikii tuquun sodaatina. Hiriyoota keessaniifis share godha. Warri osoo maatii hin ta'in osoo subscribe hin tuqin viidiyoo daawwattanis subscribe gochuun waa takka isin miidhu laayikis tuquu waa takka miidhaa isinirraan hin gahu laayikii tuqaa share godha. Maaliif namoota baay'eetu YouTube kanarratti rakkatu YouTubein akkamitti banamaa akkamitti seetingiin isaa sirreeffamaa live stream yardiidhaan haala kamiin seenamaa gaaffii baay'eetu jira. Gaaffii sanaaf immoo viidiyoo hedduu jira sanaaf kan deebii ta'uu danda'u jechuudha. Kanaafuu gara dandeessanii social media adda addaa irraan hiriyoota keessaniif share godhaa waan daawwattan immoo hojiitti deebisaa. Viidiyoo daawwattan irraa waan sirreeffamuu qabu tartiiba isaatiin sirreeffadhaa. YouTube ni guddata irratti jabaadhaan isiniin jedha. Barnoonni keenya har'aas kana fakkaata. Barnoota ittaanuun haga walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.